Dhaamsatiyya tana qalbiin dhaggeeffadha. Hadaraa hubadhaa waa irraa baradhaa. Ani jaallan kiyya baay'ee sin jaaladha. Dantaa fiitii miti sabaafan dubbadha. Hadaraa qalbiidhaan obsaan dhaggeeffadha. Dandeettii ni qabda maaliif of tuffata? Namuu hunduu beekaa mala isaatu adda. Garii saba keetiif ol kaatee lallabda. Garii waan dubbatan qalbiin dhaggeeffata. Kaanii qabeenyaanii bira isaan dhaabbata. Garii lubbuu qaalii hidhattee aarsaa goota. Biyya abbaa keetiif lafee sagal cabda. Irratti guddattee tanaaf wareegamta. Dhiigaa sarartanii dhugaa barbaaddata. Daangaa ofiitiif jecha lafee torba cabda. Wareegamtus ati seenaa gahaa qabda. Wareegamtus dhiisi seenaa gahaa qabda. Guyyaa gurraacha bifa cillaaffatu nu nyaateera seenee wayii abdii kutuu siifan wareegamee nu baafate keessaa kan lafee cabdanii gootawwan kaleessaa lubbuttiiwwan kanneen sabaaf gootan aarsaa. Seenaa keessanitu narrallee siffaarsaa isa biyyaaf dootee kalee gootee aarsaa meeqa biyyaa bahee galaanaan nyaatame meeqatu lubbuudhaan jiratti awwaalame. Meeqatu baharii qurxummiin nyaatame garii biyyan batte saaruqaan tumame lafeen ilmaan keenyaa maaliif sakkuumame kaaniin biyyan batte hidhaan dararame. Oromoon gaaf duraa gaaf seenaa jalqabee gaafa dhugaa ofii ol kaasee dadhabee gaafa roorroo jibbee halagaan reebame biyya orma keessatti waliin wareegame gaaf irbuu shinniggaa seenaa sun jalqabe. Gaafa biyya baanee jalqaba dachaanu saba Oromoo taanee nuyi Soomaleen taanu ebla 15 seenaan itti aanu dhiiga keenya tokko tanaaf addan baanu waliin wareegamnee boolla tokko haa taanu. Warri seenaa isaanii har'a gadi qabee dhiiga dhangala'ee lafee isaanii cabee Oromiyaan lafee gootaan ijaarame suuraan goota kalee maaliif gombifame warri miillaan lafee isaanirra dieme. Yaa yartuu lakkisi seenaa si gaafata suuraa warra du'ee maaliif haasa'aa goota sinii wareegamummaa dhabe galata ana kanaa ta'u boru akkasuma goota ganaa ana kanaas isinuma nyaata warra cubbuun guutee ita'e maraata. Jaallan biyyaaf jecha kalee lafee itti cabdee seenaan keessan jira dhugaan utubamtee goota meeqa dhabne kan nurraa boqotte. Ganaa dhufa guyyaan quba kan kee nyaattu inuma bari'aa dukkanaa'ee naftu ajabyaan adaamaa gaabbiin kan keen ooltu gaafii keenya gaafas akka nuu deebiftu har'a guyyaan qabdaa yaadabduu jallattu. Yaa Oromoo feetu jabaa jabeeffatu dandeettiin nuyi qabnu bineensaaf wallaatu nama saba isaatiif gabbee dubbatu namni tokko tokko hirriiban argatu. Nami tokko hirriiban argatu jabaa fi ajjeesee hanga lubbuun baatu diina firoomsatee barbaada jiraatu ajabyaan adaamaa waan ganaati taatu warra gaabbiin guutee boru quboo ofii nyaatu. Abshir saba kiyya dukkanni siin nyaatu rabbi jedhu malee lubbuun namaan baatu ani yoomuun dhiisu saba koof dubbatu amaanaa hadaraa sinitti haa taatu warra barattan akka dhaggeeffattu. Galatooma. Hinjiru boy namni gartee buchullee maqaa buchulleetiin deemee dhaqee nama shanee jedhamutti qawwee dhahe laga keessaa ba'a. Laga keessaa ba'a. Qiree keessaa ba'a. Qiree keessaa ba'a. Hin gargaaramu. Hin gargaaramu. Namni maqaa isaatiin gargaarsa maqaa isaatiin namni guurus hin jiru mana hakimitti namni dhaqee isa gaafatu hin jiru namni isa gargaarus hin jiru. Garuu qarbamuun hin jiru warri isaanii firri isaa dhagaa namti fira isaadhaatti ittuma dubbatu hin jiru nama dhaqee maqaa ijoollee amma gartee gaara jirutti qawwee dhahe namni isa gargaaruu dhiisii jallaa dhusan jiru maqama dhahu hin jiru lagummaa keessaa hin baha qiree keessaa ni baha hin jiru waan akkana akkasii seera akkasii qabna manni gadi irratti labsama warri suni hin gargaaramu taajaan ittiin dhaqamu hin qarbamu hin jiru waan numti kana namti ormatti na garagale badu inni ormatti garagale ormatti qawwee miti ormummaan qabu inni halas ofirraa baasuu qabna isa garte lagummaa keessallee bahee inni qiree keessallee hin jiru akka shanan jilleetti akkasitti labsitanii jirtan jechuudha abbaa dhiiraa irratti jiru. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة كينيا كم جرتن نجاها أبو من إسرائيل كوني قارس كراج أفا كراتو جيسانين طرف كان أقدي لولو جرا جاني بدوائي قد أبلي ينكي أمو مكانام بلبلي دبسه توچه براتي لولا جباد ديما جرا جرفانو سنار راس كراسانين دفيرا جاني
ummata keenya gaa rabbuumti maddii haa dhaabbatu maal jenna binaa gargaaru wallaahi kana dhiiroo jiruma kana wallaahi subhaanallah nama ajaa'ibu guyyaarraa guyyaatti uummat dhufa. Gamna bira dhahan gowwaan rukutanii sabni koo qaroomee muudiin qabatanii kan dhugaa dubbatu silaan jaalatanii gubbaa fayyaa tahaa keessaan oosatanii yaa bifa gaararraa baga subatanii. Haala gizeen qabne eessaa argatanii rabbin namaa kennaa suuqaan bitatanii dantaa ofii malee saba ofiif yaadanii sabaaf yaanna jedhan damma dibatanii sabaa eessaa yaadan cubbuun mancaatanii. Nuti Oromoo jetti saba ofii fixanii kan sabaaf dhaabbatu gizee wareeganii har'aasitti jiran hambaan jaallawwanii eessaa nagaa qabdii haddaan guutamanii keessi ishii osataa dhukkubaa baatanii sinaa guutu mana cubbuun hojjettanii. Saba keenya ajjeesis seenaa hin qabdanii silaa bu'aan qabdu cubbuun hojjetanii jabaadhu qomoo koo kan sabaaf jirtanii laga ceetee baate tibba tabbaartanii jaarraa dheeraa sabaaf keetiin marmaartanii jaarraa dheeraa joortee sabaaf marmaartanii. Diinaaf harka dhahaa ilkaanii seetanii haadha Oromoo bu'achuun hamtuutti yaaddanii hayyoo fi arrabsaa gaarii fakkaatanii dhiiga saba kiyyaa kan gadi naxxanii catiyoomuun kolfin amma jiraattanii manaa sirraan bahin cubbuun horattanii manaa sirraan bahin cubbuun horattanii. Rabbi sin balleesse kan garaaf yaatanii kaarra gizee banaa ofitti cuftanii rabbii guyyaa dhibsee dukkana lixxanii boollanuu qottanii ofitti kuftanii jabaadhu yaagantuu ganaa gaabbitanii karaa irra yaatan borurra dhuftanii. Aboo hamma jirtu saba keef hojjadhu gubbaan nu sobinii keessaa fayyaa argadhu bifa lamaan deemuu kana of qusadhu rabbii si argagaa kanallee yaaddadhu hamma jirtu seenaa saba keef hojjadhu hamma jirtu seenaa saba koo dhiifadhu. Kanuma harrallee kaniisi gorfadhu hadaraa yaa seenaa boru na yaaddadhu hamturraa na eegi hangattiin jiraadhu saba koof of kenne lubbuttiin qusadhu saba koon na beeka on ofiin dhaaddadhu hanga saba kiyyaa of kennee dhaabbadhu. Ani waamuun dhiisu hamma na owwaatu dhugaa eessa jirta amma lafaan kaatu odoo sabni kiyya akkatti dhumatu seenaasi gaafata boru jalaan baatu hamma sabni kiyya nagaa argatu. Adaraasin jedha kaniin na jaalatu mee jaalalli keessa sabaaf jecha taatu namni namummaa koo onneen na jaalatu silaa beetta lubbuun tiyya siniif kan cukaatu. Eenyun nyaatee dhugaa eenyu kan gammadu eenyun rafee bulaa lubbuun rahaan taatu osoo biyyi tiyya